Wusha. Waan kabajaa hin qabne jechuudha. Xurumbaa. Birrii fudhattee hudduu harree seenta laal. Birrii fudhattee hudduu harree seenta naan jette gabbaatee dhiifama na haa gaafattu. Akkamitti hudduu harree seenta naan jette intalti. Waan ati nadhoo taateef siin jedhe kaa. Waan ati nadhoo taateef siin jedhe kaa. Saree. Bar halkan guutuu osoo akkana warwaatu bulaa bar jaarsa namaa ta'e warabbil kabaa kilmaa takka jalaan dubbadhu. Akka guyyaa sanirraayyuu laaluu qabda akka ansi tuffadhe. Guyyama sanirraayyuu akka ansi tuffadhe laaluu qabda bar. Haga inni wallahi harkaan qabadhee makiinaa keessa taa'aa haga inni jedhu warabbil kabaa rabbiin ummaatu yennan galchin kilmaa takka jalaan dubbadhu. Kilmaa takka beerinatti dhaluu geettee jirtii rakkadhee waliin haga naan jedhu. Deemi ta biraa fuudhi kaa jedheen. Nama wayii jechuudha tama asirraa nu beennu manatti kireessee isiisan hin fayyadamaa jiran naan jedhe isiisan bira dhaqaa deebi'a. Namuma asirraa nu beennu maqaa dha'ee gabbaasu miskiintittii garuu maaliif godhu maqaa balleessa. Namuma asirraa nu beennu manatti kireessee isii bira dhaqaa deebi'a naan jedhe. Badee badee takka takka isii bira dhaqaa deebi'a. Haguma ati kana jettu osoo baalagee ta'e akkasitti na beektaa bar. Osoo an nama baalagee ta'e nama durriyyee ta'e jedhe akkasitti na beektaa bar. Akkasitti na beekta sila. Mee deemiti jechuma takka fidi jechuma takka an siin jedhe deemii fidi mee. Ganaa gasii baasuu taa'a ta gaafa makiinaa keessaa. Ta gaafa makiinaa kan kee diimaa keessaa gasii baasuu taa'a ganaa. Ta gaafa makiinaa kan kee diimaa keessaa laal. Ta gaafa makiinaa keessa diimaa keessaa jechuudha gadi sii baasuudha ta'a. Bada furrii. Dhiifama nama gaafattu naan jedha isa dhuggi maata. Birrii 500,000 fudhattee hudduu harree seenta laal. Birrattii 500,000 fudhadhuutii hudduu harree keessa gal irra sii dabala laal. Hudduu harree seen naan jette reetta ammas hudduu harree seen. Birrii 500,000 fudhadhu ammas hudduu harree gali. Yoo ka lubbuu namaa baaftu taate go ahead. Yoo akka jette san maatii isii manaa waliin gubsisa jettu san yoo taate deemi. Dheengadda barboonaa baale ajjeesu malee maatii isaa natti himtan malee an ajjeesu malee gurbicha san abbaa isaa ajjeesisiisu malee maatii isaa bakka jiru na himtu malee eessa qoyi natti himi birrii nyaachiseera nama qabsiisee jira namatu sitti hima naan jedhe bakka inni galu safara inni galu Abbaa isaa ajjeesisiisa. Natti himi. Deema warri maqaa namaa jala kana barreessan. Maqaa namaa hin barreessinaa jala kanatti haa waliin jiraattu haa shaqqalattu irraa. Balleessin barreessinaa jala kanatti maqaa namaa. Jettee hafayaa turte bar. Ajjeesudha. Hin ajjeesisiisa. Ajjeesisiisu malee mucaa kana laa natti himtu malee eessa akka inni jiraatu eessa akka inni galu natti himtu malee gurbaa boonaa balee obboleessa kiyya ani hin beeku bakka inni galu safara maatii isaa hin beeku narraa godhan hin beeku ani eessuma akka inni galu hin beeku mubaarakiin illee gaafadheera mee mubaarak jecha kana nan gaafanne haa jedhu inni dhufe Mee Mubaaraki boonaa baalee eessa gala maatii isaa haadhaaf abbaan isaa eessa jedhee inni nan gaafanne haa jedhu. Hay asii naqa namaa fuudhaa kaa asii maatii namaatti dhaadattuu minaa innatti ni qatnu gimaa taam. Abbaan kiyya anaan alatti jechuudha dhiira jahaa fi durba jaha dhalchee jira. Tokko keessaa yoo lubbuun duute kaawwaleen ammoo jechuudha hudduu tanteetti bishaan si naqa. Tokko yoo ati waa goote jechuudha kaawwaleen hudduu keetitti bishaan si naqa. San akkasitti beekaa waan gootu hunda itti deemi laal. Laga gamaaf gamanaa miti qeen kan keetiif kiyya gamaaf gamana isaa. Nuti gamaa fi gamana gamaaf gamanatti gumaa wal nyaannee boolloo walitti qonna. Wushaa. Hin beektu ati. Iyyaafadhu zarii abbaa kiyyaa ni beektaa deemiti. Ani mamannuu waleen sooti miti jettee miti. Anis ammoo jechuudha abbaa kiyya asirra maqaa kaasuun hin beekne hin fedhu intala isaatii miti. Yoo ati waan takka gootee cedhifte laal asirraa biyya si galee likkii si galcha. Asirraa biyya si galee likkii si galcha keessa hin beektu keessa nama. Hin beektu keessa namaa habiibi keessa namaa hin beektu. Dura dursa osoo waan takkatti hin seenin wanti si himu zariin isii eessa fageettii jedhi gaafadhu warra eenyu eenyu fa'a argite eenyuun fa'a jedhi gaafadhu. Garamii dubbiin garamii jedhi itti gaafadhu. Akkasi iyyaafadhu laal gadi siisiiti keessa iyyaafadhu. Osoo waan takka Salaamu alaikum. laal utuu waan takka hin seenin gadi buusii keessa iyyaafadhu. Achi booda waan Salaamu barbaadde alaikum. ciqiqqitaama. Waan ofii bar dubbii irra Bitaa jirra irraa hanga ammaa sa'aatii jaarolee irraa waliin taa'u jirra bar lubbuu. Bar waan ofii dubbii irra jirra. Dhiifama na haa gaafattu jedhan jenna. Kamaali dhiifamni isa gaafadhu ani. Aboo rabbii Gabbaatee jedhi bar dubbii irra harkaan lafa jirraa bar qabdee rabbii dhiifama na haa sodaadhu. gaafattu. Dhiifamni Sa'aatii kamaaliif isa asrii gaafadhu? irraa haga ammaa dubbii irra jirraa bar. Sa'aatii asrii irraa haga ammaa jaarroleen dubbii irra jirraa bar. Maali amma achi bilbilanii natti himanii bakka No wannoo waan sitti himannu bakka an amma maal siin jenne Abba anaaf Abdalla abbaan maal siin Abbaa jenne. Abba Abdalla Abdalla Abbaa Abdalla dhiisa Qoy nuti kana illuu gidduu qoy galchinaa. illuu qoy qoy. nama du'e nama du'e isaa afur ka dubbii laaltan nama du'e moo birrii hatame nama du'e Na dhiisa kalas bakka. nama du'e 500,000 isaa afur ka teettanii Hai. Aboo Ani laal. bakka yoo namni narraa dubbatu hin jiraanne ani dubbachuu dubbachuu hin danda'u jechuudha. Maal hin booyin hin booyin hin booyin hin booyin hin booyin hin booyin Hin aboo miyuut godhadha miyuut godhadha miyuut Hin godhadha dubbatin. Namni tokko hin dubbatin Kuma waa'ee dhibba shanii kiyya ana sii galcha hin dubbatin bu'i. Bu'i Hin mana dubbatin hidhadhu. kalaas ana na dhukkubsu jira kalaas natti naasa'ina natti hin Dubbatinii dubbatina. siin jedhe na dhagayi na dhagayi na kabaji. 500,000 sana na sii galcha amma. Bu'i Naan galchiin hin barbaadu ani. bu'i Hin bas barbaadu. na dhagayi Ani hin barbaadu naan na galchiin. dhagayi siin jedhe na dhagayi Naan illee please. natti ol hin galchin ani hin barbaadu lilaan. Hin Na barbaadu dhagayi naan galchin. na Naan dhagayi galchin hin fedhu ani. Hai. na dhagayi obsi Ushaa kana wallaan naan na galchin hin dhagayi barbaadu ani. please please na dhagayi Akkuma please na jedhe san dhagayi. jechuudha laal akkuma jedhe san jechuudha zarii laal akkuma jedhe san jechuudha maatii isii hunda ol wanna godhee agarsiisa jedhee miti maatii makiyya san inni karchallee galchisiisee jechuudha saqqalsiisee na agarsiisu saqqalchisiisi na agarsiise ati jechuudha diqaalticha saqqalchisiisitti na agarsiisi maatii kiyya san saqqalchisiisitti na agarsiisi ati dhiira laal dhiira dhugamaa dhiira ati gimaatame gimdiggis wushaa argite wushaa ammas irra deebisee sin jedhaan saree ati sareedha laal ilma namaatii miti ati dhugaa rabbiin jazba osoo beekteeti bar laal osoo beekteeti osoo beekteeti harka sirra qabuun kiyya sun harka sirra qabuun kiyya sun dheengadda gaafa laal asitti gadi baatee bar osoo beekteeti ati nama foo nama dhuftee ijoollee dhuftee beekamtii irraa bitatte gaafate hoolaa jettuun san keessaan si barreessaa ture bas dhiisi ijoolleen kun nama si guddise sin jechaa ture bar ni dagatte nama si guddise ijoolleen ati hoolaa jettuun kun dhiisi. Ijoollee si guddisanii warroota si guddisanii dhiisi. Namoota hamilee sitti godhanii dhiisi. Hayi. Ijoolleen ati hoolaa jettuun kun dhiisi sin jedheetiin keessaa gizee ati dhaabattee ijoollee manaaxirii ija kaayattee bar abbaa qabeenya gaafa ati manaaxirii ija kaatteetiin jechuudha. Argite manaaxirii kallacha kaatteetiin ati afaan bantee teettee haasoftu san an dhiisi sin jechu ture bar. Dhiisi ijoolleen hin jedhiniiti gaarii miti dhiisi miira keessaa bahi. Ilutti keessaan barreessee gastii gubbaa jira dhooggaa jedhaa ture. Asli barreessee dhiisa akka waan badaa afaan isaatiin hin baanedhaa ture. Jazba kafanaa si qabaa ture ani. Kafanaa si qabaa ture ani. Ati eenyu dhaadatta waan eenyu hin taateef dhaadatta ati. Waan eenyu hin taateef. Inde waan eenyu hin taateef birriin 500,000 si'iif birqiidha. Sijjamir haqa miskiina irraa guurte birriin 500,000 hojjattee fidde si fakkaate ati. Danfitee fidde. Haqa miskiinan irraa guurte hiqaamaa isinii hojjedha jette. Haqa dheengadda qaanuuna mootummaan fideetiin jedhe san keessa haqa ijoollee miskiina irraa guurte. Ee soba jedhi koottu. Ani nama 200 cancel godheetiin gara biyyaatitti hin galchine namni 40 immoo 50 mana hidhaa hin jiru jedhi koottu haasayi. Koottas. Koottuuti namni 40 moo 50 mana hidhaa hin jiru. Si galee shilingii mootummaa kanfaluu diddaaf jedhee. Laal shilingii mootummaa kanfaluu diddaaf jedheetiin idaa mootummaa kanfaluu diddaaf jedheeti ijoollee san kan mana hidhaati guursise. Kadheen gada taan taa haadha laallachuudhaaf biyya galte haadha duutuu laallachuuf biyya gallaan du'aa haadhaatiif biyya gallaan fuudheetiin itti cuqqaale ijoollee kana bilookii jechuudha. Ati nama kana bar hojjettee fiddee ati. Daladdee fiddee ati birrii miskiina irraa guurte dhuftee beekamtii nurraa bitatte. Birrii miskiina irraa guurte dhuftee beekamtii nurraa bitatte. Tikkeettii beekamtii dhuftee si kennine mallaqa kenna nuu kenni siin jenne allaqe. Maa wacaa nurraa muratte jiru tikkeettii nurraa muratte. Indee Mee eessa maal hojjettee fidde mee natti mee maal hojjettee fidde? Nama 400 biyyarraa fidde fiddeetiin itti dawwalee jedhan bar itti dawwalee ijoollee bakka hojjettu koottaa bakka kanaati isin barbaada jedhee. Mite bakka kanaati isin barbaada koottaa jedhee ijoollee fuudhee mana hidhaatti guursise. Laalaka. Miskiinnan kan haadha hin qabne jira, kan abbaa hin qabne jira, kan ilmoo yatiima guddifatutu jira. Itti bilbilee heloo jedha koottaa jedheetiin fuudhee mana hidhaatti guursise. Dheengadde bar iluudhaa fi boonaa baalee natti himi caafii isaanii naan jettee keessaan na kadhataa turte obboleessa kiyyaan hin beeku siin jedhee bar. Ati Maa ittiin himne? Maatti nimne maa sodaatta ani gandi kiyya shaffilaa. Yaa Jamaal Damboo baqqaluu jedha koottu. Wallaahi billaahi wallaahi billaahi koottu ani du'aayuun dhufa. Boona baale natti himi safara isaan galan naan jedhaa ture bar. Ganda isaanii natti himi. An gandatti isaan ficcisiisa. Ganda isaanii wanna godha. Ati eenyu mootummaa Itoophiyaati kaabineedha. Ati mallaqa qabdaa miti nus mallaqa qabna haabibi. Yoo ati ilma waleessoo taate anis akkasi ka. Akka na beektu sani ka. Akka na beektu sani bar. Mee abbammaan Abdallaa kun naan hin jenne haa jedhu ol bahee. Kootu abbaa Abdallaa quraana qabi naan hin Abdallaa galchi. Abbaa Abdallaa galchi. Wallaahi billaa dabbaa haadha haadha irra teenne kilaashii sitti humna nuti. Konkaa. Qaldi akkanaa kana hin beeknu haadha faatee waliin jira wallaahi billaa. Dhaga'i dhaga'i haadha faatee haadha faatee waa laaquu dhiisi rabbiin sodaadhu dubbiin Abbaa Abdallaa, tunillee la, Abbaa Abdallaa, wallahi Abbaa Abdallaa situ seera balleessaa waa jira laal. laaquu Abbaa dhiisi Abdallaa, dhiisi dhiisi. Situ seera waa laaquu balleessaa jira. dhiisi. Haa mormattu ofirraa dhiisa abboo. Maal Abbaa yeroo Aboo ilaalaa rabbii jirtu jedhaati obbuma. bar nu Guba amma namaa baasaa urga jirtan isin achi galgalaati keessa. laal boonaa kiyya laal ilu urga Wanti isin akka galgalaati galgalaati dubbii irra dubbatan jira. maali abboo rakkoo Abbaa sodaa Abdallaa birrii kennitaati mucayyoo tana waggaa shanii Hai. asirra Maal asirra isin akka boojjira. galgalaati birrii laa. Mee Hin mute kenna Abbaa hin Abdallaa kenna hin mute kenna godhadhu ana mute godhadhu kenna Abbaa ilu Abdallaa. Dhooy qoy ilu takkatti ana kenna ilu dhaga'i kiyya kaan ana dubbanna kenna birrii eeyyee sana hin dhaamnaa birrii eegi sana kaan ana dhaamna kenna. okee hin dhaamnaa eegi dhaga'i mucayyoo tana waggaa afur asirra jirti nu isii beeyna malee nama biraan beeynu hiyyeetti tana nu wayya kan saba keenyaaf ummata keenyaaf dubbatullee kan nu bira dhaabbatullee kan waliin arrabsamullee waggaa afuriiti malee kan amma gayyaa'ee birrii guuree ummata Iluu isii kiyya nama mara boochisu kone wayita isiin dubbattu iluu deemaa kiyya irraa fuudha amma irraa fuudhaa fi fidaa fi birrii isii iluu kiyya birrii fidaa. isii anatu galchaaf asirraa bu'aa piliis ajandaa kana nu ana amma fakkeenyaaf obboleessa keessan hunda Abbaa Abdallaa sicha anatu kenneefi. qabadhaa Situ ke na situ kabajaa. kennee moo'eetu kenneef katicha kati galchitu. Hai. Abbaan Abdallaa inni nyaata atirraa kan falta maal inni? Kan nyaata Aboo rabbii Birriin jedha barbaaddu rabbii mucattiin jedha haqa isii barbaaddi ka haadha ofii faatee walaa dalagatte dhageenya yookiin Abbaa waan qabdu ofii walaa abbaa dhageenya. haadha faatee bichaa miti abbaa Abdallaa ka baasaa jirru ijoolleen teenna dhumattee of ajjeesaa Ilu jirti. Callis ilu waa callis hundaa abbaa wal Abdallaa. dhageenya qooyme ka dura du'e awwaalan amma ajandaan tanarra jirra ta haadha faatee tanarra jirra ta haadha faatee tana hobbaafna. Abbaa Abdallaa. Please. Okee namni hin duune deem birrii fidi kaa namni hin Abbaa duune gaafa Abdallaa asliituu dhaga'i. fiidanii fiddanii Abbaa deemaa fida Abdallaa. deemaa birrii Abbaa fida. Abdallaa dhaga'i. Iluudhaa fi boonaa baalee ganda isaanii natti himi anatu maatii isaanii hunda Naan hin jenne morma ani. irraa mursiise. Naan hin jenne anaan. Naan hin Quraana jenne. qabii kakadhu. Quraana qabii kakadhu. Naan hin jenne anaan. Quraana Wallahi naan qabii hin jenne. kakadhu. Naan hin Quraana jenne qabii wallahi. kakadhu. Quraana hin Naan hin jenne. jenne. As bahi kakadhu abbaa Abdallaa Abdallaa Wallahi waan naan abbaa hin Abdallaa jenne. Na dhuguu dhiis haadha faatee. Naan hin Quraana jenne. qabii kakadhu abbaa Abdallaa. Taa'i Maaf harkarra haadha qabda faatee namicha si kana? dhoowwe taa'i. Dheengadda Si namitti dhoowwe gandaa taa'i. dheengadda Si namitti gandaa inni dhoowwe birrii taa'i. irraa nyaata dhattee Si birrii dhoowwe fudhattee taa'i. waliin Si nyaatte ati dhoowwe qoy. taa'i. Waliin Si'iif nyaatte. jedhee hirriba dhabu jira. Taa'i haadha faatee si Waliin jaarroleen nyaatte guddaan birrii. abaarsa jaarrolee irraa fuudhin. Jaarrolee irraa abaarsa fuudhin. Si'iif jedhanii hirriba dhabani. Taa'i. No ati Haga waliin ammaa nyaatte jaarroleen namni waliin kudhan nyaatte si birrii. dhaga'i. Taa'aa taa'i taa'i siin jedhan. No waliin fuute Ati Sila nafsi qoy kabajii qoy na mee kabaji wayita taa'i. namni hatamu abbaa Waan an siin Abdallaa jedhe abbaa fudhadhu Abdallaa dubbii. abbaa Abdallaa wayita namni ijoolleen teenna hatamtee akkana namni kun hidhadhu mee dhumaa taa taa isaan hin jenne deemtanii akkana namni boo'u ijoolleen Iluu gayyaatee kiyya boottu na dhagaa walaa maa dhageenyu ittiin waliin dubbanne maa ittiin dubbanne habibi Iluu namichuma kana iluu jaarsotiin teenna iluu suni maqaa nu balleessaa jirta safara balleessaa jirta baxaabbaxaa jirta taa'ii maan jennen akka akka nun taa'aa jettan kana haala faateen taa'aa jettan dubbattanii achi dhayxanii kiin jettanii namicha iluu eegee fi kiyya mataan wal fakkaatu. iluu kiyya iluu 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 Oye. biroo kiyya isin kabaja wallaahi Illee si kabajna si kabajna nullee. isin kabaja biroo kiyya intalli tun intala dubraati yoo Qoy isin qoy miira qoy qoy keessa abbaa jirtu Abdallaa boo amma waan qabadhu biraatti usmee waa'ee kiyya qoya usmee dhaggeeffadhu please wanni sirraa barbaadu usmee qoy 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 please maal inni bu'aan ifaajeen keessan ayyee sa'aatii 24 isiif jecha hirriba usmee dhabaa qoy jirtaati dubbii maal beeta fiddee jirti nutti dhagay fakkaata usmee Arsai waan usmee fidde bakka dubbii kana irra qofa jirra barbaanna. urga salaata asrii irraa haga ammaa bishaan hin dhunne usmee bootaa teenne jirra wallaahi usmee Bara rabbi jedhi abbaan Abdallaa na dhagay ajaa'ibsa. dhagay Abbaa waan Abdallaa na ufii waan dhaga'i. ufii na dhagay Abbaa horta Abdallaa na dhaga'i. Baabba Abba Abbaa Abdallaa na dhaga'i na ukkaamsini na dhaga'i. Araa dubbiin arsiitiif foon lafee irraan dhumattu na dhageeffadhu. Foon lafee irraatiif dubbiin arsiin dhumattu. Lubbuu namaatitu baya oduu arsiin koottu dhufee tana laal. Ee ee jedhee ee nuun jedhanii maalaa jennu laallannee deebinaa maal taanaa akkas taana osuma jettanii lubbuun nama baati. Dhageeffadhu sitti hima. Ati dubbiin Naayiroobiitti teettu ka biraa. Ka warri Dubaayii gadaa doodiraantii keessatti taa'u ka biraa. Si galee? Gadaa doodiraantii keessa akka taa'an ka biraa. Ka ati Naayiroobiitti taa'aa jirtu jaarsoleetii waliin ka biraa. Maal jedha? Hin dhaadata jedhanii bar. Uummata irra akkana fiigee dhaadata jedhanii bar. Akkanatti fiigee uummata irra laal. Uummata fuudhee wal qabeetiin jedhe irra akkanatti uummata irra fiigee dhaadata jedhan laal. Akkanatti akka mataan itti zooree kanatti. An akkana isii godha. Maalii isii godha? Namitti saree tana. Maalii gittii tana. Akkas isii godha. Mee haa godhee garsiisu laal. Haa godhee garsiisu takka jedhe. Lammaffaa maalitti balleessee dhiifama gaafadha? Osoo isan gaafatin gabbayee mallaqa kiyya gaafadhe. Niitii isaa kophatti kadhadhe isa kophatti deddeebi'ee sagal deebi'ee kadhadhe bar. Na didee bar. Inde yoo natti bilbilee jedhe waa'ee shakara ofii natti haasa'e. Natti bilbilaan waa'ee shakara ofii waa'ee dhimma biraa Mee amma rabbi jedhi mee qabadhu lubbu. Abbaa Abdallaa dhageeffadhu an kana rabbiin ilmoo naan kennin yoo natti bilbilee jedhe waan biraa natti haasa'a. Ooy Wallaahi waan san hunda mee jalaa bayama. Waan rabbiin san hiree hunda kiyya jalaa hunda bayama. natti haa qabu na dhageeffadhu sitti Waan hima san waan hunda biraa na natti dhagaye. Abbaa Abbaa Abdallaa Abbaa Abdallaa eegi mee eegi eegi Abbaa Abdallaa Abbaa Gadaa Abbaa Gadaa sikkoo mandootiin si qabne haadha siinqeetiin si qabne haadha faateetiin si qabne ati nurraa dhaabadhu. Bayi ati si Nurraa qabna si dhaabbadhu Abbaa jaalanna Abdallaa. Abbaa Abdallaa Abbaa dubbii Abdallaa kana waa siin keessaa bayi. jechuun wallaalle Abbaa Abdallaa wal kabajna. Inumaayyuu namni Ta'e namni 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 balleessaa jiru. inumaayyuu namuma Dhaabbadhu Abbaa namuma Abdallaa. jedhan sanu namuma jedhan sanu ajjeesanii du'uu barbaada faamiliin haaduu wal fidnaa yoo eegenne barbaade mee namuma inni ajjeesu san laaluu Akkana. barbaada wallaahi yoo Mee seeraan doktor taatellee isaa ol nama seeraan dalagu kofalee fi shaashamanee keessaa qabna yoo seera ta'ellee jechuu faamilii bakka maraa faamilii qabna mee namichummaan kun namaa miti harree haa ajjeesu laalla inni jajjaba wallaahi dhugaa siin jedha namaa doktor miti nama ka dhaadatu kana abbaa duulaatiin nu dhaadatanii bari yeroo mara asirra yoo nu dubbannu isin qooyi hanga yoomi haadha faaxee miti akkanan ijoolleen teenna tunni dubartiin gayyaatee nyaatamtee maqaa keennan maqaa uummata keennaatiin saalfattee mana keessatti namni birrii miliyoona meeqaa ganda ganda Dubaay kanan nyaatame ka gabbaatanii hin dubbanne gaafa takkatti namni dubbatu fiidanii dhuftanii haadha faaxee dhaabadhu dhaabadhu mukatti naqxee haqa ofii haa fudhattu wallaahi dhugaa siin Arafate jedha assalamu alaikum. Mee takkatti Arafate waliin dubbachuu danda'a? jaarsummaa keessan kana kootti dhufee fi gungumee kana dadhabneerra Jaarsummaa miti. namni Ooy namni hin beeku Mee iluu kiyya takkatti kooy. Arafate waliin dubbachuu Iluu danda'a? iluu kiyya kooy. Iluu kiyya Chaansii chaansii naa xiqqoo kennaa nu mee. kenna bro kiyya. Mee Abbaa Abdallaa kooy. Mabruuk. Arafate Arafate waliin dubbachuu danda'a nam tokko. Dubbadhu. Eh, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Thank you. Galatooni. Eh, Arafate siif nama kana jidduu agreementii waliigalteetu jiraami. Yaa. Waliigaltee kaattantu jira, waliigaltee as gubbaa dubbatantu jira. Kan ammallee nuti illee irraa dubbataa jiru, kan abbaan Abdallaa illee rabbi sodaadhu jedhee si dubbataa jiru, waa'ee si'ii fi nama kana jidduu jiru malee waa'ee dhimma nama ajjeechaa, waa'ee dhimma namoota biraa saamichaatii miti. Jaarsummaan inni sirraa fudhatee, abbaan Abdallaa illee kallattiin sirraa fudhatee deemee keessaan dubbataa jirra naa obsi siin jedhee si kadhataa jirullee waan isin lamaan jidduu qofa jirtu malee waa'ee dhimma biraatii miti. Kana walii galla. Mee abbaan Abdallaa duratti gizee duratti ati live jirtu si gubbaa ol seennee mee takkatti obsi xiqqoo isii ariifachaa jirta nuu obsi waa wahii laallee as deebina jennee sun aadama teenna atillee namarraa baate qabda lafarraa baate qabda sirna sirna hundaa ni beekti wallaalteetii miti wallaaltullee taateetii miti lamu waa hundaayyuu ummanni kun akkatti waa namaa fixu yookaan ammoo waa namaa laalu haqa kan kee sii laalla jenne malee nama kana miiteerta, nama kana dhiifama gaafachuu qabda, nama kanaa sujuuda qabda jennee waan as gubbaa dubbannellee hin qabnu, sitti illee dubbannellee hin qabnu. Haqi tantee lafa jirti, ee lafa jirti. Haqa tantee sana mootu maaf dhoorkatamte, akkamitti dhoorkatamte, maaf si dhoorgate waan jedhu sii laalla jennee sii gaafanne jennee kallattiin namoota kana waliin haasahaa jira. Lakki argine argine hoodhu qabeenya kan kee. Dhabne ammootu akka kan keetuu gadi bahiti waan barbaadde isaan jedhi jennee deebii as deebinee sii kennine tokko illee hin qabnu. Argitee dhimmi miidiyaa dhuga hin beekta atillee dhimma miidiyaa kanallee. Dubbii si fuudhe. Dubbii hin fuune dubbitti na dabalan. Eenyu si dabala? Ummata na dabale abbaa Abdallaatu na dabale. Abbaan Abdallaa Keeniyaa dubbii biraarra jira man isaan Dubaay dubbii biraarra jiran. Lakkii kunoo tanuma keessa jirraa mi'aa rafaateetiyya bar tanumarra jirraa bar tanuma fuunee waliin Yaa dubbachaa jirraa abdii bar. kiyya dhageeffadhu. Abbaan Abdallaa Keeniyaatti jaarsota jaarsa nama biraa waliin waan biraa haasa'u jira. Bar durattii tana lafa gayanii obboleessa kan kee nutti dabalii fidi obboleeyyan tante obboleeyyan tanteetiin waliin waan dubbannu qabnaa jedhe jedhan. Jedhanii jedhan. Jedhanii nagayii fa'a jedhanii jedhan. Jedhanii jennaani an obboleeyyan tiyya birrii 500,000tiif jedheetiin ija ambaafoon dhaabu taawwaleen xixiqqoodha. Obboleessi guddaan kiyya ni jira kan gafa inni dhaqee haa wajji dubbatu okee eega taateetiin jette jedhee. Ka'anii dhaqaniitiin dubbatan. Ka'anii dhaqanii dubbatan. Maal jedha jedhanii ni dhaadata jedhan achitti. Qabaa na dhiisaa na deebisaa likkii isii galchaa akkas isii godhaa morma isii irraa mursiisaa. Argitee? Abbaan Abdallaa abbaan Na Abdallaa waan san dhageeffadhu keessa kaa naaf jira. obsi. Ish Alla naaf ish abbaan Abdallaa keessa hin jiru naaf obsi. Jedhaa ish. jedha. Amma achi jechuudha obboleessi kiyya naa bilbilee waan akkanaati jira Nasrii dhiifama gaafadhu Nasritti balleessiteerta isallee dhiifama gaafadhuuti dubbiin tun nurraa haa dhaabattu naan jedhe obboleessi koo. Naa dawwalee jechuudha. Obboleessa Ayyee. kiyyaa fi Abu Muraad naa dawwalaniitiin Abu Muraadan bakka kan keetuu bu'eetiin dhiifama ni gaafadha. Argitee? Bakka kan keetuu bu'ee dhiifama ni gaafadha. Mucaan kun illee ilma biyya keennaati. Atillee ilma biyya ijoollee ganda takkaati isin wal miidhuuf waa waliin jechuun sirrii miti. Waan ta'eef dhiisaa naan jedhe obboleessi kiyyallee dhiisii keessaa galii. An obboleettii tiyya nan qabadha jedheetiin waastinnaa ofii fudhadhee gale. Nallee hin qaanfachiisini keessaa galii naan jedhe. Sii Ayyee. galee? Ayyee. An amma isa dhiifama hin gaafadhu jedheen obboleessa kootiin. An du'ee Ayyee. tuman dhabamee dachii ta'a malee isa dhiifama hin gaafadhu. Nasrii yoo taate namni anarra Nasrii jaalatu hin jiru. Wallaahi billaahi namni anarra Nasrii jaalatu hin jiru. Yoo kijiban malee jechuudha. Anarra Nasrii Hin namni beekan jaalatu. iyyuu hin beeka Kaleessa wallaahi anaa hin beeka. aarii qabu anaa miira hamaa keessa jiru sa'aa san ola seeneetiin takkaaf takka yoo taatellee jedhee dhufee na afoo bu'ee jennaan itti buufadhe malee Nasrii namni anarra jaalatu hin jiru. Nasrii wallaahi ol ka'iiti ol ka'iiti laal namaaf hin salaatamu gombas jedhi Nasrii dhiifama gaafadhu Oromoon naan jette gombas jedhee Nasrii dhiifama ni gaafadha. Gombas jedhee qalanii kan naqanii gaafata yoo taate qalee naqee Nasrii dhiifama ni gaafadha. Galee. Dhugaa.